Nama ana bira darbe haadha manaa kooti jechuun, haadha manaa kooti jechuun ana caalaatti haadha miskiinotaati. Haadha manaa kooti arrabsaa, intala Oromooti, intala maaliiti? Aayisaraan nama maqaa haadha manaa kooti waame yoo Sheekh Riyaadiin an kabaja dhufanii asirra gasti seenanii nama haadha manaa kooti arrabseen walitti si araarseedhan hin fudhu. Ilma qomoo gargaaraa miskiinaa sabboonaa Oromoo kan dhibamaa faanaa dhiphatee watwaatu, kan dhimma lammiisaaf oo jedhee awwaatu, gaddaaf dhibee sabaa hunda keessa galee tiktookiitti bahee kan ta'uuf sagalee, nama lammiisaatiif hin qusanne waan qabu tiktookii macheessee galii walitti qabu, hanga dandeettiisaa kan sabaaf dadhabu, siniif jirra jedhee kan saba qaqqabu, Mubee ilma biyyaa, Mubee ilma qomoo, nummoo dabaree keenya haa tumsinu Oromoo. Mubee ilma hayyuu, hayyuu sammuun nagaa, tokkummaan tumsinee haa gubnu alagaa, warra asii caalee haa dorgomu faranjii, miiliyoona galchuuf haa goonu chaalenjii. Miiliyoona galuuf waan xiqqootu hafa, chaalenjii kanarraa duuba jechuun fafa. Mubee ilma biyyaa dhuunfaas ta'e gartuu follow, copy link gochuun tumsaa martuu, tokkummaan yookaan sila sun damoona, tokkummaan tumsinee haa galchinu miiliyoona. Arrabsanii nuyi hin qabna rakkoo, kanaafan isinii ibsuu barbaada dargaggoo. Garuu ifa isin ofii deebitanii wal arrabsuu akkamiin dhugaan ifa baa? Karaa irraa dabsuun maal barbaachisa? Tokko bilisoomnee ta'uu dandeenya wal argaa. Mubaarak immoo ni beeyna, qarqaaraa sabaa, seenaa isaa addunyaatu ol fuudhee qaba. Baga Oromoo keessaa dhalatte. Yeroo hedduu si hordofna yoo geemii taphatte. Saniifuu atillee Oromoo kee jajjabeessaa, na gorfadhu yoon qabaadhe balleessaa. Kan sanirraa hafe walitti hin taanu akka ilmoo baneessaa. Jarri lakkoofsa 3 ofii balleessee Oromoo saba guddaa irra gadhiitaa jira xiqqeessee. Useen, galatoomi abaaboo naaf laatte. Umriin kee xiqqaa miti, 120 odoo naaf jiraatte. Saniifuu kokkolfaa taphachiisa, yoon sin balleesse immoo asittan dhaaba, nan dhiisa. Karuu anillee si fudhee biyya abbaaf haadha keetii Oromiyaatti yaa galu. Saniifi kan cimsinu tokkummaa, tokkummaatu rasaasa isatu dhiibee ifatti nu baasa. Arsiis yaa ta'u Baalee, Oromoon guutuun isaa tokko. Walitti dubbachuu keessanitti baay'een aaree. Faafii, atillee copy link keetiin faafii qonjoo jetta. Shurrubbaa duuban gadhiistee fuuldura laalta. Ijoollee Oromoo hin jaalattamoo itti aartaa? Ani kanaafan hubadhee laalee. Akkam gaarii jirtu jetti Mubeedhaan ijoolleen Baalee. Arsiin illee qe'een atileetii Mubee qabattee addunyaatti achi ceetii. Hundumti keessan na gorsaa yoo jiraate balleessan. Amma immoo siif nan bu'a Wallaggaa. Mubee koo, eessattan dhufee si argaa? Oromoon tokko jenna abbaa fi ilmaan. Nagaa siin jettu Mubee ijoolleen warra Jimmaa. Kanaaf kan tokkummaan laphee kootti marge. Gaarii jirtu siniin jetti ijoolleen warra Arargee. Fuudhaa galma dhugaatiin ga'a. Ammaa fanas keessa jiru namni 600. Oromoon akkasiin walammatee tokko ta'a. Mubee anu jaarsa akkanatti miti kan kalee lubbuu warra nadhiifaa bade. Oromoon qotaa ture sangoota isaa qamadee. Booranni nu haa eebbisu, yoo dogongorre karaatti nu haa deebisu. Anillee sinan dhaggeeffadha ciisee. Wallo halagaa hedduu taa'eeti mirga isaa kan kabachiise. Arargeen immoo maancaa isaa qaree. Guutuun Oromiyaa waliif yaa ta'u sagalee. Amma immoo deeman jira ka'ee kufee giddugala biyyaa Finfinnee Tuulamattan dhufe, qe'ee Taaddee Birruu. Wal kabanya, wal jaalanna hanga lubbuun jirru. Oromoo keessaa bagan dhaladhe. Isinittan dhufa har'allee sin abdadhee. Caban qaba, caba lafee kiyyaa, kanaafan ijoollee Oromiyaatitti iyyaa. Warri iyyitanii gubbaarrallee na baastanii, taa'a woo afaan damma dibattanii dhiiga lammii koo dhangalaastanii. Oromoo Rabbiin walitti nuu araarsa, akkasiin kadhadhaa jaarti fi jaarsa. Mubee, yoon dogongore na gorsi. Ani ilma Oromooti, yoon si miidhe naaf obsi. Hanga kana garuu sin kabaja, sin taphachiisa. Fagoon jiru, asuma Finfinneen ciisa. Akkami warri alaaf keessa jirtan martuu? Oromiyaa jiitutti nagaadhaan akka naaf gartuu. Warri na badhaastanis hundi keessan galatoomaa. Biyya jirtanitti hojjedhaa misoomaa. Nan ka'a bakkeen kufe, anillee isinittan deebi'a balbala koo cufee. Oromiyaa jiituu odonani jiru eenyu taraa itti darbeen hin dhiitu. Akkasiin marti keessan waa'ee tokkummaa faarsaa, Oromoo ijaaraa, diina garaa aarsaa. Jarri kalee nu dhidhiibaa ture, amantaaf kutaan nu qoqqoodee aanolee irratti harmaaf harka nu mure, akkasiin nu keessa facaasan rakkoo isa kana nu hubadhaa adaraa dargaggoon. Dheengadda immoo argitan seenaa dhaloota qubee keessatti lafaa dhufaa margaa morma keenya muran seenanii karaa Wallaggaa. Waan nuyi tokko tokko ta'uu dhabne, ofii keenyaa walifannee karaa irraa dabnee. Akkanan jedha, ani isin hin aarsu. Warri wal jibbitan Rabbiin sinaa araarsu. Jenenaar, atillee kokkolfii taphadhu, yoo na barbaadde waamii na argadhu. Moogiin, atillee qashtii tokko kokkolfaa, sifaanan jiraa, addan baasiin halagaa fi firaa. Kaaruu Arsii atillee Arsii Asallaa yoo sitti tole wal fudhannee waliin gallaa. Yuusuf Maammad atillee mucaa abbaa fardaa Oromoo ni kabajja hin qooddu kutaa fi gandaan. Usuu abbaa malaa atillee nagaan naaf jiraadhu si fudheen Oromiyaa jiitutti galaa. Kan kanarraa hafe ijaaf qalbii irraa na hambisaa hundumti keessan naa ta'a sagalee bagan sin fudhadhe bagan mana mubeetti ol garee akkasiin wal jajjabeessaa na gorfadhaa yoon qabaadhe balleessaa maammee atillee galatoomi lafa jirtutti hojjedhu misoomi jenenaar ak tokko silaafuu akkana taata sin hubadha viidiyoodhaan naa baata jenenaar harka kee boqoo gubbaa keechee bareedaa koo baga jecha koo dhageeche al tokko viidiyoo sin eeyyamsiisa adaraa si fudhadheen Oromiyaa jiituu kanatti hin gala naa ba'i al tokko jenenaari duubee. Jenenaar viidiyoodhaan ba'i al tokko waan anan siin jedhu dhaga'i bifa kee ilaaleen sirraa dubbadha dhugaa yoo naa baate sin kabaja sin jaaladha sin dhungadha siifan dhiyeessa abaaboo birraa dafi kaanan tursiisin adaraa. Guyyaan irraa dubbatteerta fayyee koo guyyaan argitee bara waliin turre. Galatoomi Naasirii atilleen uffata abbaa gadaa gadi dhiistee kinoo jala mucaa abbaa fardaa maddii ciistee hundumti keessanuu naaf jira. Maal jennaan miira keessa galtee jechuudha. Akkas wal gochuun gaarii miti. Namni yoo wal loluu barbaade ifumatti wal loluu. Haala gaa bira deemanitis wanti akkas wal godhaniif hin jiru. Amma ishiitti illee dubbadheera. Ganama har'aa kanatti isheena jechuudha. Yoo danda'amaa ta'e osoo uummata halagaa kana jalaa garagallee natti tola. Halagaa gaafa isin hin jedhu amma eltiraan isin amma waan. Qoqa kiingi waan tokko dubbadha. Mana barattee haasoftu ansilumayyuu wantan jedhe obboleessi keenya fayyeenii dubbii cufeera. Obboleessi keenya fayyeen dubbii cufeera walaluudhaan dhiifama naa godhe hin gaamate. Yoo haasofne danuu haasofna. Na dhaggeeffadhu. Yoo haasofne danuu haasofna. Fayyeen ani nama giiftii mitu miti. Dhaggeeffadhaa. Ana nama giiftii mitu miti. Abadan du'een sagal gubadha malee. Dubbii kan cufe walaloodhaan fayyeedha. Walaloo haa ta'u. Nama xumuru keenya Mana kottaa dhalee bol galaa jira. Mubaarak xumuradheera dhaggeeffadhu. Qoy King Ahmad, qoy King Ahmad dhiifama naa godhe galatti deemtu mare. Wama maqaa namaa natti dhahina ammaa kaasaati. Maqaa namaan kaasu. Ilaa maqaa namaan kaasu. Arrabsuus hin fedhu. Namni mana kii nama godhu namni mooditaratti kenne naman akka kiyyatti amanudha. Abbaa sabaaf hin taane, abbaa hawaasa kootiif hin taane, abbaa warra sappoortii godhuuf hin taane hunda as jalaa mul'uut godhanii abaasan. Jechuun amma suman gaafii gaafatu barbaade bara seenaa Itoophiyaa keessatti ilaa seenaa Itoophiyaa keessatti Eltiraan gahee inni qabu beektaa jiru. Abbaan barbaade asii yoo biloo kami dhaqee achii naa xafaxafu. Gaafa maallaqa bitate maallaqni dhuma. Gaafa maallaqa bitate dhaaba. Ilaa mee seenaa Itoophiyaa keessatti fakkeenyaaf seenaa Itoophiyaa gaafa jennu seenaa Oromiyaa keessatti Eltiraan gahee inni dalagee jiru beektaati. Shamara takka nama 20 nama gudeedaniirani bara. Yaadatuu dandeessaa dubbachuu gaafatuu dandeessaa yoonne sitti himanii. Garuu ilmi gumaa abbaan baafne ilmas miti irra deebi'een dubbadha. Qabdan garaa keessa qabadhaati iccitii feetanis qabadhaati garuu gumaa fi lafti hin dulloomu. Kanuma assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Kanaafuu walumaa galatti Yusuf atis miira keessaa bahi warri kaanis miira keessaa baha inaarina anaasaa maqaa namaa asirratti gastii godhatti hagani maqaa nama tokko waamee asirratti haasa'u otoon eenyu rakkoo qaba jedhee nama rakkoo afaaniin furamuuf qabutu jira nama rakkoo maallaqaan furamutu jira. I am busy. Busy dha. Daqiiqaa tokko guutuu barbaadu nama tokko irratti. Hello? Simeerree. Yusuf. Maal jedha maqaan? Yusuf. Oh. Jirtaati. Egaa fayyaadha. Akkam Nasirraddiin? Alhamdulillah. Fayyaadhaatti qaalii. Jeneraal Duubee naaf dhiise nasirraa qaba. Kanaafuu jeneraal kiyya maanguddummaani dhaggeeffadhaa maanguddummaani kana booddee sichumattu nama ana bira darbe haadha manaa kooti jechuun ana caalaatti haadha miskiinotaati. Dhageessanii innaas hin galatoomi naan jettan isiidhaan hin galatoomi jedhaan mana keessa. Mucaadhaa wajjin qobaa rakkattee. Waan isii barbaachisu mucaan sii rafuu eedde gadi baatee bitata. Maal ta'a waa meeqa ta'a aarsaan kan kaffalaa jirtu isiidha. Silaa kan galatoomi jedhamu gastii wayirratti waamamtee isiin galatoomi jedhamtu abbaan barbaadde dhiqattee dibattee dhattee haadha manaa kooti gastii alagaa gastii diina kooti irratti ol baatee haadha manaa kooti arrabsaa intala Oromooti intala maaliiti Aayisaraan nama maqaa haadha manaa kooti waame yoo Sheekh Riyaadiin an kabaja dhufanii asirra gastii seenanii nama haadha manaa kooti arrabseen walitti si arrabseen hin fudhu. Qeesiin barbaade yoo dhufe dhiifama nama haadha manaa keetii arrabseen si arrabsanaan jedhe hin fudhu kana booddee. Kanaan duras fudhataan ture ammas hin fudhu. Hin kaasus hin haasa'us. Mubee wanta kun siin jedhamee dhiifama wajjin. Kaasus hin haasa'us. Abbaan kun isin aarsee hoo ammarraa maal eegaa jirtu piroofaayilii koo tuqxanii sarara sadii gara mirgaatti sinii dhufaa block bakka jedhu. Xuxxu. Idris waan barbaade jedhee na arrabsu. Inni geemara an geemara. Yoo immoo haasaa kaafne waa tokkittiin dubbadhee haasaa kana cufa. Ilmi Oromoo qalbii qabu tokko faallaa koo deemee ililliin irratti gadhiise wallaahi rabbi san dhiisu. Wallaahi rabbi san dhiisu. Ta'aan moolaalaa jecha kana. Ani ilma namaatti hojii yeroo jiraadhu garaa qulqulluun jiraadha. Isinii galee. Nan jedhe malee beekaa akka ijoolleen geemaroonni warri kaan hin aarre jedheen jedha malee ani lakkii ilmi Oromoo irratti ilillii gadhiisuu mirga hin qabu gara biraatiin. Borsuma isaa keessa birruma borsaa isaa dhufee miskiina takkaa guyyaa tokko ittiin gargaaree hin beekne dhageessanii ittiin dhufee miskiina gargaaree hin beekne ana rukutuudha gannatti baafatee mirga hin qabu dhugaan sin itti himaan ela mirga miti mirga jennee ragaa tokko ana irratti mirga hin qabu. Abadan. Abadan ilmi Oromoo tokko ana barbarree dibachiisee ija na balleessuudha. Shunkurtii jiraana nyaachisuudha. Giiftii kennee ana rukuchiisuu mirga ittiin qabu. Dhugaan sin itti hima kun dhugaa dhugaan hin haalamu. Keessattuu ana. Of beeka eenyuun akkan ta'e Oromoo keessatti. Sinii galee haa ta'u garuu isumaayyuu akka nama aadii tokkotti of ilaalee akka waan Oromoon hin jaallannetti of ilaalee iyyuu maal jedhe abbaan barbaade borsaa isaatii abbaa barbaade kennuu mirga qaba kan jedhe anaam yeroo jalqabaatiif. Tunaa biraatii qaata mukatti cabsaa. Qaata mukatti cabsaa isinuu galu baatanii dhugaa keeti kamit Oromoo irratti Oromoonni giiftii darbatee rukuchiisa jettanii qaata gangalattanii hin jenne dhugaan jirtu kana eenyunuu irratti walii gala. Mirga siiti jedheera ani immoo hagam fixachiisutti niisu maallaqa sii hagam fixachiisutti. Yoo isii mana banattee maqaa kiyya arrabsitee jiraatte sila banattee itti lamaa ragaa kan kingaa madirraa hubadhetti. Sitee haadha manaa kooti arrabsitee jiraatte natti hima. Namna xala xala nama na tuqinniisu. Akka itti ofirraa deebisu anatu beeka. Na arrabsite taanaan ilmoo koo arrabsite haadha manaa kooti arrabsite taanaan naa hima. Kanaa lachoo nan xunne taanaan giiftii si'a kennitu hin fixatti. Garuu isii saalfachiisuudha. Nama tokkittiin nagaa nama tokkittii waamnaan hadha. Nama tokkittii yoo waame wallaahi wallaahi akkasiin haga leencaatti darbattee illee nama wajjin danda'a. Kanuma gabaabbateera gurratti kennuu hin barbaadu ajandaa kennuuf hin barbaadu edayyuu fooloonnaa guddataa jira fooloonna dabale minaamin namni fooloo barbaade sila irratti bu'ee bu'ee fooloo guddifataa adaraa keessa yeroo Idrisii wajjin taphatanii dhaaba warri ilaaluu dadhabdan yeroo Idrisii Leenca xiqqoo gadhiistu si godhe sihi jechuu afaan Oromootiin waa dubbattaa akkasitti darbitee. Dubbadhu kana booddee bakka. Koomeetti si barreessaan ture. Dubbadhu dhugaadha. Naa egaa yeroo jedhe isiin immoo. Ishiin hin darbite afaan Oromoo beekti. Maa kanaan dura dubbadhe bara. Kanarra guba. Fedhu qabsoo adda bilisummaa Oromoo ta'u fedhu qabsoo jinnii ta'u kufiitii ilmi Oromoo yookiin intalli Oromoo kuftu keessa.